Ummanni Oromoo martii fi qabsaa'ota Oromoo bakka gammaddan. Dhaabni keenya Adda Bilisummaa Oromoo ABO'n erga hundeeffamee adoolessa tokko bara 2023 waggaa 50ffaa isaa kabaja. Adda Bilisummaa Oromoo ABO uummata Oromoof kennaa guddaadha. Saba Oromoo jaarraa tokko oliif hiddi gabrummaa keessatti dagaagee biyyaa fi sabummaadhaan afaanii fi aadaa mulqan eenyummaan isaa addunyaarraa akka dhokatu taasifamee kan ture. Adda Bilisummaa Oromoo bara 1973 bu'uureffamuun ilmaan saba keenyaa qabsaa'ota Oromoo falmaa hadhooftuu taasisanii fi wareegama waggoota 50f kaffalaa jiraniin sabni Oromoo faajjii fi alaabaa ABO Oromoo jalatti wal gurmeessee eenyummaa isaa deeffatuu fi biyya isaa Oromiyaa akka falmatu afaan isaa qubee afaan Oromoon akka barreessu gochuurra darbee afaan barnoota ammayyaa taasisuu irratti Adda Bilisummaa Oromoo gahee olaanaa hojjetee jira. Qabsaa'oti Oromoo qabsoo karaa nagaa fi dippiloomaasii cinaatti roorroo mootota Habashaa dhufaa darbaa akka ofirraa falmataniif karaa hidhannoo fi siyaasaan leenjii ammayyaa kennuun seenaa uummata Oromoo keessatti isa hangafaati. Waraana Bilisummaa Oromoo WBO ijaaruu fi ammayyeessuun falmaa hadhooftuu baroota dheeraa taasiseen mirgi uummata Oromoo akka kabajamuu fi duubatti hin deebine iggitii itti tolchee jira. Ijaaramuun yookiin hundeeffamee qabsoo Oromoo adda dureen geggeessuun ABO'n uummanni Oromoo biyya keessaa fi alatti eenyummaa isaa irratti hundaa'ee saba Oromiyaa ta'anii akka of ijaaran taasisee jira. Hawaasni Oromoo biyya Afrikaa giddu galeessa bahaa fi biyyoota alaa hundatti ijaaranii Oromummaan akka gurmaayan taasisuun hundeen isaa ABO'dha. Testoonni Oromoo hangafoota irraa kaasanii haga dhaloota har'aatti ABO jalatti yookiin daandii ABO irratti tarree galanii qabsoo geggeessuun afaanii fi aadaa akkasumas warraaqsa Oromoo akka guddisan taasisuu keessatti hundeen isaa Adda Bilisummaa Oromoodha. Hayyoonni Oromoo waldaaleen namoomaa Oromoo fi Oromiyaa akkasumas dhaabota siyaasaa Oromoo dhalchuun hundeen isaa ABO'dha yoo jennee dhugaadha. Dargaggoonni Oromiyaa bara 2005 irraa kaasee haga 2010tti fincila diddaa gabrummaa akka geggeessaniif ABO'n gahee guddaa taphate. Bara 2011 qeerroo bilisummaa Oromoo hundeessuu, taleeguu fi geggeessuu keessatti ABO'n daandii warraaqsaa bifa adda addaa toora qabsiisee Oromoo abdii itti hore. Bara 2011 booda fincila diddaa gabrummaa fincila xumura gabrummaatti daraan akka finiinuu achirraas gara warraaqsa uummataatti akka ce'uu fi bara 2018 TPLF bakkaa kaasuu keessatti qoodii Adda Bilisummaa Oromoo haalaan olaanaadha. Wareegamni baases akkasuma guddaadha. Kanaaf manni Oromoo biyya alaaf keessa jirtan ardii hunda keessa babal'attanii Oromummaan boontan hundi baga guyyaa dhalachuu Adda Bilisummaa Oromoon isin gahi jenna. Egaan adoolessa tokko 2023 uummanni Oromoo ardii kana irra jiru adeemsa ABO waggaa 50 eessaa ka'ee har'a as geenye isa jedhuuf kabaja hundeeffama ABO waliin taasisuun murteessaadha. Hundi Oromoo Oromummaan jiraachuu keenyaafis ta'e hojjechuuf xurreen isaa toora Adda Bilisummaa Oromooti. Qophii waggaa 50ffaa ABO irratti qabsaa'oti karaa adda addaa qooda guddaa sochii qabsoo Oromootiif gumaachan irratti argamu. Seenaa qabsoo Oromoo fi daandii ABO'n irra taree mara mata Oromoo seenaa ajaa'ibaa ni dhiyeessu. Tokko hogganoonni ABO gadaa darbee, 2 hogganoonni ABO gadaa ammaa, 3 ijaarsi hawaasa Oromoo biyya hunda jiru, 4 ijaarsi hayyoota Oromoo fi jaarmiyaalee namoomaa Oromoo hundi, 5 gahee fi ijaarsi artistoota Oromoo biyya hundatti, 6 gahee fi qooda miidiyaalee Oromoo, 7 qooda shamarran Oromoo qabsoo Oromoo keessatti, 8 waldaalee amantii Oromoo, 9 sochii dargaggoota Oromoo qeerroo bilisummaa
Oromoof kan fakkaatan hundi bifa ijaarsaan gahee ABO'n waggaa 50 keessa uummata Oromoof gumaache bifa seenaa qabeessaan dhiyeessu. Seenaan guyyaa kana dhiyaatu hundi seenaa uummata Oromoo fi adda bilisummaa Oromooti. Seenaa tokko Oromoo hundaa waan ta'eef akka argamtanii seenaa keessan barattan, hubattan, irraa barreessitan, dhalootaaf dabarsitan haa ta'u. Irra deebinee baga guyyaa hundeeffama ABO waggaa 50ffaan isin gahe jenna. Koree qindeessituu kabaja hundeeffama ABO waggaa 50ffaa. Ya faji mata babo babo para wala bumaruga unte sabide sumata choro mota sikofa bumati yatinaraga para wala bumaruga unte sabide sumata choro mota sikofa Oromo injaramte lala Oromo da abuka chaturte kapson malagamte malagan dardarte gochan malumma ke ifamir kamfate rame sakabso man Oromo da Rake kofatu namu dehana Rake kofatu namu dehana Sahara ola bumaduga mul isabile sumaka lechoro mota sikofa ola bumati yatina daga lechoro mota sikofa Choro mota zikofa